Meeshaalee manaa hoggaa jennu maal faadha? Siree, dulaaba, biffee fi meeshaalee mukaan hojjetaman hundasaa akkasuma arabiyaa majlisaa boondidii fi isa mukaan hojjetamu soofaa, maggaarajaa fi afaalafaa meeshaaleen isin barbaadan maal faadha? Ammaan tana kan argaa jirtan tun meeshaa obboleettii teenyaa majlisa kaaree sagal abbaa teekin 35tiin yeroo darbee kan isiniif gabaasaa turre. Ammaan tana immoo sireewwan ishee wajjin akkasuma akka haala gumrukidha bahutti rattabnee fi ashagnee fi gara mana isheetti galchuuf qophiirra jirra. Mee maal faatu qophaaheera? Haalli hojii keenyaa maal fakkaata? Nooliinoo turtan waa hedduu nurraa barattu. Ajaja keessan isiniif simannee haala isin barbaadaniin isin keessummeessina waan ta'eef yeroo hundaa filannoon keessan Sa'iid Arabiyaa majlisaa ta'u. Maggaarajaa kanaa fi afaasaa majlisa ishee wajjin ashagnee rattabnee fi mee haala kamiin rattabaa jirtanii warreen nu gaafattanis hanga dhumaatti viidiyoo kana hordoftan irraa barattu. Yaada qabaattan komentii irratti nuuf barreessaa. Sa'iid Arabiyaa majlis. Hayyee maamiltoota keenya har'aan tana akkuma argaa jirtan kana siree obboleettii keenya biffeeshii, dulaabashii akkasuma koosuma ishee wajjin guutumaan guutuutti raawwateera. Sireen kun akkamitti haalli isin jiru maal fakkaata? Karaa itti karaa dulaabni kun akkamitti hojjetame? Koosumaan kun akkamitti hojjetame? Hunda isaatu isinii qabannee jirra. Kanaafuu amma dhumaan akka raawwatan kabajaa isin gaafannaa. Egaa maamiltoota keenya of laaluu soo barbaadan asiin of laaluu dandeessanii haala ittiin hojjetame qabannee irraa hanga dhumaatti raawwachiisa ergaa keenya. Akkuma beekamu siree kun biraan isaa sibiila kunoo kottaa kunoon kun gargaarsa kana kun sibiila hojjetama. Argitanii kunoo kun biraa barsaa sibiila jechuudha. Sibiilli isaa karaa Masyaallah masih banyak kira asini sakar datang kana kun kunoda begai nanti kami gara kana hati mau harus nu no kun aku marga kana roga bisa masyaallah kargarkan kana no kana ske samo itu si uang untuk goda mak untuk no kun kalau tak apa sudah komparti pak di pakai serta wajib dan damat no kana masyaallah rong kun satu marga kana untuk kebetul kita kalau kami kinuha na lala kinuha ko mas kaya la kulfin sa mo lamana na chenir kinuha na la asika siti maliki akasirit jala gobot ne kinuha ko na sitis ko la pamaya che kinuha ko na madar ada sojin dan nakret gure mula dah gara-gara rumah sakit sih akhirnya buat kena namu no sih lala no masalah kasih kerja sama aja itu karena aku aye no kunis aku margartan kana no kunis kung meter kamsal ada kita nih mulainya bi nunggu masyaallah ini mal fakat sino ya de kese kena dipeda mo gulaga mo mal fakat
Mee akkamitti ilaaltan? Yaada keessan koomatti irratti nan barbaada. Koomatti irratti nuuf kennaa isin jenna. Egaa obboleetti keenya maashaallah rabbiin nagaan gammachuudhaan biyyatti shaafisu. Wanti isaatu raawwatee jira. Hundi isaati gara mana isheetti galuuti. Kanaafuu majlisa qabdi. Majlisa isheetis kunis walitti hidhamee egaa har'aan tanaa gara mana isheetti galchuuf deema. Mee isin koomatti irratti nuuf ka'a. Majlisi immoo ashagamaafii jira. Ashagameera, rattabameera. Inni hoo maal fakkaata? Akkamitti rattabame isa jedhu waliin alla nooliin tura. Hayyeegaa maamiloota keenya Saayid Arabiyaa Majlis hojjechuu qofa osoo hin taane akka jalaa hin qisaasofnes itti gaafatamummaa fudhannee maamilota keenyaaf keessummeessaa jirra. Akkuma beekamu majlisa ishee yeroo darbe hojjennee keessummaallee irratti affeerree waa'ee majlisichaa yaada irraa fudhachaa turreerra. Maal fakkaataa haala kamiin immoo yaada gara fuulduraatti haala kamiin hojjennee yaada maamilootatis hoo qabaatti jennee gaafannee turre wanti tokkollee wanti itti dabaltan irraa hir'istan hin jiru waan ta'eef haaluma kanaa itti fufaa jedhee nus na jajjabeessee dhufee deemeera. Obboleessa keenya egaa rabbi sirra haa jaalatu jennee ni jirra. Egaa maamiloota keenya obboleetti teenya sireewwan akkuma jalqaba isin agarsiisaa ture kana sireewwan isheettis aan immoo egaa majlis isheettis haala gaadhaa kinoo akka jalaa hin qisaasofnee ratattabaa fi jirra ashagaa fi jirra. Kungaa haala kanaan inni ashagame gaafa isheen biyyaan baati gara biyyaatti dhufte akkuma meeshaa gumrukiidha baastee kaargoodha baastee itti fayyadamtu sani itti fayyadamti jechuudha waan ta'eef kun waan ajaa'ibaati waan nama gammachiisu waan ta'eef isheen isitti gammaddee waan itti dafqitee waan itti dadhabde kana gammachuudhaan jaalalaan akka keessa jiraattu hawwii keenya waan ta'eef nuyi akka argaa jirtan kana egaa ratattabnee fi ashagnee fi ol keenyaaf jechuudha. Kanaaf waa'ee meeshaalee manaatiin wal qabatee ajajuudhaan duratti waan beeku qabdan maal gochuu akka qabdan nu hordofaa kan jennu. Kanaafuu karaa telegiraamiitiinis immoo garee banneerra. Telegiraamirraa warroonni gaafii nu gaafattanii chaanaalii telegiraamii banadhaa jettanii warri nu gaafattan jirtanii waan ta'eef karaa telegiraamiitiinis bannee jirra waan ta'eef achirraan nu hordofaa isinin jenna. Inshaallah torban dhufu kana keessatti achirraan onlaayinii gallee qofaa yaada keessan isiniif simanna. Kanaafuu chaanaal kana immoo laayik sheer gochuu keessan hin dagatinaa. Warroonni maamila taatan waliif daddabarsaa, warri haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuudhaan akka maamila taatan kabajaan isin gaafanna. Yeroo hunda filattanii waan daawwattaniifu filattanii waan nu ajajataniifu galata guddaa nu biraa qabdanii. Egaa Saayid Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Adaree keessatti hojii Majlisa Arabiyaatii fi hojiiwwan mukaa afaa lafaa fi maggaarajaa akkasuma meeshaalee mana keessaan wal qabatee hunda isaanii dhiyeessina waan ta'eef isin qofti viidiyoo keenya duubatti deebitanii qofaa karaa tiktokitii fi immoo telegiraamiitiin duubatti deddeebitanii qofaa nu hordofuudha kan isin irraa eeggamu jechuudha. Hojiiwwan hedduu waggoota sadeen darban kana keessatti hojiiwwan hedduu hojjechaa turreerra. Kanaafuu maamiloonni hedduun itti fayyadamaniiru, mana isaaniittiin bareechifataniiru. Kanaafuu warroonni ammallee bareechifachuuf hawwii qabdan, ammallee hojii hojjechiifachuuf kaayyoo qabdan waan barbaadan hunda isaa ni isin qopheessina waan ta'eef nu ajajaa nu ajachiisaa isinin jenna. Ammaan tana mi'oonni haaraa gara biyyaatti hin galle jirani isaan immoo sarpiraayiziidha inshaallah bara haaraa kanaaf meeshaalee adda addaa ni galchina jennee turre. Yeroo dhiyootti egaa meeshaaleen karaa jiranii ammaan tana kan dhufan jiranii obsaan akka nu eeggattan kabajaa isin gaafanna. Maali jechuun keessa hin oolu obsaan nu eeggadhaa sarpiraayiziidha waan ta'eef inshaallah.
kanaafuu waa'ee manaa wal qabatee waa'ee meeshaalee manaatiin wal qabatee gaa hoo barbaadan yeroo hunda nuyi waan qulqulluu waan babbareedaa akka isin jalaa hin qisaasuufnis ni qopheessina jechuudha. Yaada hoo qabaatan mee keewwanti irratti nuuf ibsaa. Said Arabiyaa Majlis ajaja hoo qabaatan bilbila iskiriinii gubbaatti argitan kanaan nuuf bilbilaa. Karaa sooshaal miidiyaa hundaatiin nu argattanii imoo teelegiraamii waatsaappii feesbuukii fi tiiktook irratti karaa Said Arabiyaa Majlis soo galtan meeshaalee manaatiin wal qabatee hundasaa arguu dandeechanii namoonni itti fayyadaman hedduun koomantii irratti kennaniiru yaadatti kennaniiru waan ta'eefu isaanirraayis yaada isaanii fudhachuu ni dandeechan. Keessattuu ijoolleen biyya ambaa jirtan jalqaba hojii keenya maatii keessan erguudhaan iddoo hojii keenyatti nu daawwachiisa. San booddee nunis hojii keessan ajaja keessa simanne haala mana keessaniitiin akka abaloo osoo hin taane akka mana keessanitti isin hojjennee isiniif bareechisnaa jechuudha. Kanaaf yeroo hundaa nu filadhaa nu ajajaa nu beekatoon nu ajajaa kan isiniin jennu. Kanaafuu mee har'aan tanoo majlisaa obboleetteenya yeroo darbe isiniif agarsiisa turre sun amma immoo haala kanaan innaa tarattabee ashagamee haala ittiin kaargoodhaa bahuutti innaa kan qophaa'ee taa'u isin maal isinitti fakkaata? Yaada keessan koomantii irratti nuuf ka'a. Sireewwan isheetis gaakkinoo akkuma argaa jirtan kan haala kanaan babbareedaniiru walitti goonee gara mana isheetti hoggaa galchinus viidiyoo taanu qabannee ni dhufnaa. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Yaada qabaattan koomantii irratti nuuf ibsaa. Viidiyoon guyyaa guyyaatti hojjennu immoo akka isin dhaqqaban chaanaali kana laayik sheer sabskiraayib gochuu keessan hin dagatinaa. Guyyaa gaarii isiniif hawwaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.